Kennuu dhiistanii deemtan isin martu muyin illee kenna 4 kiiloo illee tenna watakka gannuu dhiistanii deemtan. Isin walii wanni bara Amaariffaan haasa'i. Amaariffaan haasa'i kaa'ennoo afaan Oromoo dhagaanii bara. Oromootti maaraan Amaaratti maan jiru. Osoo guyyama 5f itti gaafatamaa daninnatii na godhani. Maal goota sila? Maal goota? Dhiigni akka bishaanii kana yaa'a Itoophiyaa sana keessa sila. Maal qaltee? Sila haga waggaa 500titti gara jabinna kiyyatu haasa'ama sila. Subhanallah. Kam ajjeefta olii Oromoo moo warra soddaa ajjeefta? Gara jabinna ilma akkas akka kun amma namicha biyyaan jiraadhu kanaa irraa haasaan bara 1940 36 irraa haga 45 nama xaragaa ture. Dubartii ulfaawaa ajjeesaa ture. Silaa kiyya ammoo ka isaa ammoo waggaa 50 60 haasa'amaa jiraami kiyya sila haga waggaa 500titti haasa'ama. Waan dandalagu. Guyyaa 5 keessa sanu. Bakka biyya aangoo si haa kennu kaa guyyaa 5f. Sagalee si haa ta'ani sagalee naa ta'anii. Miiliyoona 20 jirtu silaa hin xaragaa siin jedha nama bichaa miti bar manallee xaraga ardii qulqulluu godhee qamadii facaasa irraa haamadha Oromoo jedhee dhaqee haa haamattu itti yaa booto'ii dhaqe of ajjeesaa yoo san godhe. Atuuf ajjeefta achi booda. Yaa Oromoon irraa haamattu qamadii ani irra facaase san Oromoon irraa haamattu. Usi odunan diqaalaa maadha sale deme sinnaatin libdaal. Sharmuxaa ilmoo sharmuxaa. Gubadhe wallaahi garaan na laaxameen. Kottu beessa kana. Bakka nagaan ooli boroo lagarra. Maali galgala moo halkan guyyaa moo halkan? Gize mata'e. Ol yaa gallu dura ka sa'aatii meeqatti dhufa? Sheexaanaa baran nin jira. Sheexaana halkan halkan deemti mure sheexanni. Gizee Nin namni dhufa yoo wal ati na eeyyamta moo giddiin dhufa giddi takkayyuu eeda giddiin bira bulee kun waan biraa jedha arti. Achuma deebi abiibii bakka bulanii bakka biraa bulanii kanii qeeteen buluun hin jirtu bakka meeda bultee deebii deemi. Hin sodaatu. Maa masaanuun rakkoon qabu hin jenneeti. Anoo akkasi ani masa sun masaanuure. Samiiriyyee. Jaartii namaati arsun. Maa jaartii namaa maa dhaqxeeti kan. Naaji sheexaana ka sheexaanni jaartii namaa maalii beeka? Sheexanni jaartii namaa malee lafa nama firiin tuquu bakka adeemka akkas taanaan. Hmm? Nama singilii hin tuqu sheexanni jaartii namaa malee. Marayyuu wal indoom singiliirra baay'annaayyuu nuti. Ati seexanallee amma mataa taate ammuma nama bilchuu biyya bulchullee taate min isheen waa. Ganaa ta'u zaggabdan. Ganaa waan biraatu isinitti ta'a malee. Warri Abiyyiin garaagara naan harka qabatee eenyu beenu. Marroo fi Jawaar. Suuraa waliin kaaniin beekanii jarri sila. Inna marroo tun ka'in malee. Abiyyiif Jawaari meebii qabaachuu dandeetti garuu marroon hin qabaare hin qabu. Ati hin argine Abiyyiif Jawaariin akka jarri qabdu suura. Jarri qabaachuu hin dandeetti garuu jaal marroon hin qabu. Marroo yuunivarsiitii jira kasaasa mana barumsaa jiran barataara. Wayita jarri suuraa kaatu. Inni yeroon arganne jechu suuraa ka'uuf. Ariif no. Mee waa si gaafadhu. Maal inni? Ati osoo hin heerumuun qabri galtamoo Amaaratti heerumta siin jedhani kam filatta? Du'uu naa wayya. Qabri galuu. Haadhara. Wallaahi. Wayne wayne. Maal iyyu silaa gaafii akkamiiti? Naan an kanaan dura beera Amaaraa tanan kajeela beektaa inni taaftaaf illee godhaa ture. Amma garuu meeshaan kiyya akka meeshaa Mahammad Abdallaatitti amalaa ta'u. Yoo meeshaa kiyyaan jara tuqe. Dura maa beeraa meeraa kajeelaa turteeti. Meeshaa lafaati ka. Waan lafa argine. Rakasa. Turuunu. Maaliree ana hammatu wanna hammatti tiraasii maa hammattare? Natti tolte. Haadhara. Akka cuggaarraa kana na gubaa jiraadha. Tasa coggaarra amma odoo lolteellee biyyaa lolteellee bu'aan buufnee bilaasha coggaarra si guutaa dabar Eta osoo yuutuubii keessa deemu silkii waan godhe laal akkanatti istaak jedhee hafe. Mul'atu. Mul'atu bar suura si dhoogga. Ee mul'atam. Akkanatti stuck jedhee hafe laal hin dalagu wanna takka qax. Mee amma silkii tana eenyuuf jettee dhabdeeti? Oromoo jechuudha. Oromoon qubaa sin qabdu otoo ati mataa nuti dhukkube. Oromoo nama shan osoo gurguree ta'u silkii kana naa bituu hin dandeenye haadha raa'u. Sanuu Oromoon keessatti si jammar yoo sirraa fayyadamte yoo faayidaaf si barbaadde. Sanuu xila gari garii tawannaa jechuudha. Oromoo abbaan Gondaree haati Oromiyaa keessa eessaa jennu badha. Goobba. Amaarri goobba jirti. Haadhara. Shaashamannee illee hin jirti amma hin jirtu malee dura baay'ee. Yaaste Shaashamanneen yaaste Shaashamanneen Shaashamanneedha Amaarri Asallaallee dura baay'ee jirti. Mana natsaan fudhadhu naan jedhe tokko ila. Wallahi. Shaashamannee. Shaashee wallahi shaashee. Ijoollee shaashee korommii shaashee jedhe Jawaar Muhammad. Dhiira isin asallaan Amaaraa ta'e waliin asallaa. Hin jiran amma baay'inaan akka duraa. Deemin jirti Amaarri asallaa keessa. Warri asallaa hin jirtan isin. Asalloochee. Afaan Amaariffaa haasaa isin jaraa waliin. Shaashee shaasheen bar xaraydee baaste. Shaashamannetti lafa mana natsaan fudhattu Amaarri. Gumaa baaste bar gizee Acaaluun du'e san. Ijoolleen shaashee wallahi. Dhiirrin haati deette. Maal jechuun Lubbu. jirtanii? Homaa jedhaan jiru. Kofalee yoo kofaleellee kofaleef qoreellee gizema san gizema caaluu san mana irra gubanii maal godhanii yaasan. Hin jirtu kofaleellee. Qoree hin jirtu kofaleen hin beeku. Sirka hoo. Ani sirkaan hin beeku uummata. Sirka dhiyoo tana ta hafte dhiyoo tana fitte warri sirka. Dhiyoo tana fitte warri sirka ta hafte. Intaloo maqaa shaashee hin dhahini. Shaaqaa maalii maal godhe ro'an shaashee maal balleessa? Asaasa Amaarri hin jirti garayyuu. Ani garuu Asaasa hoo harargee hoo. Harargeelleen of keessaa yaasteerti. Harargeelleen siidaa jiisitee mi ho'itee gubattee. Harargeen gaafa Caaluun deessan guyyaa 3f jimaan qabaane waa diidi. Maanuma mara waa diigee bar nama gizee sanii qorqorroon harka muree qubni kun irraa murame jira bar. Maa micaan ka amma dhiyoo tana operaasyoona godhanii kalee moo dheengadda xiyyiitii somba jalaa baasan yoomi? Gaafaa Itti ceesanii deebisnuu ammallee yeroo sani. Itti haa deebisnu. Osoo yaasne jiratanni haa yaasnu kottaa jiratanni jarri tunniin bofa beektaa bofni ijji qabdu. Bofa ija qabu uummanni kunniin uummanni kun idmee likkii hin jijjiiramu. Ara bakka aangoo naa kennaa guyyaa 3f isinii qulqulleessa bakka anatu itti gaafatama seenaa xuraa'aa illee Amma anarratti eessa baay'inaan jirti jarri? Booteen baay'inaan Oromiyaa keessaa jirtu jarri wannaadha asallaadha. No baay'een jirtu asallaa keessa. Balaan natti bute. Isgoo asallaa firdi beetetteen goobballee ni jirti yaa. Warri goobba warri baaleellee Jirti warri asallaaf goobba jirti. Yaa asallaaf goobbarte yaa. Warri goobbaallee beektaa siidaa ajaadamsaa iddoo achi dhaabee isumaan nu eegeedhaan. Jimmaan illee jirti Wallagga illee Wallagga hin jirtu. Ajaadamsaa iddoo nu eegi ajaadamsaa iddoo warri tajimmaa Amaara ta'uu isiitu hin beektu yaake. Ta goobba Amaariffaa haasofti bar. Ta asallaallee Amaariffaa haasofti. Ta jimmaa afaan Oromoo naana caala beekti. Warri jimmaa buna obaasee shawwadee afaan barsiise na fakkaata beekta. Ebaab naachoo. እባብ አናቱን ማለት ነው። Shawaa hin jirtu. Shawaa ni jirti silaa hin jirtu. Waa Adaamaa jiraatte malee. Hin jirtu maa Adaamaan guutu. Shawaa yaa hin jirti. Shawaan jarri kenna jedhanii ni iyyuu bar. Shawaan tun bar silaa osoo shawaan tun hin jiraatin nu fixxe bar jirti ni nurraa gargalte. Jimma keessa faannoon guutuu. Jarri nutti neeyne jettullee shimalaan jara nurraa dhoga. Ay shawaa. Ay shawaa. Shawaan Shawaa keessa guutteedha. Nama sirii gara biraa dhiiste. Yaa. Iluu jirti fi shawaa jirti. Iluuf shawaallee jirti. Iluu abbaa borumu.